achi keessa jiraatu jira. Haasoon dheera jechuun ammani. Asii namni warri ka Jawaar kun faan dhaabni adda bilisummaa Oromoo faan waan nama lafa jalaa kakaasanii Oromoon waan fiitiif niin dhiiga jee murteeffatee fi kaasii illeen akkasii wal jala ka'ee deemaa ture. Gaaf sanis namni har'aan tan akka nama micciiru kun numa keessan turre. Meeqaa jira ka ciisuu ture gaaf sanis akkuma irra jiru kana jira. Har'ammoo inumaa zuum bannateetu zuum irratti illee wal ga'ii gaggeeffata. The difference is that gaaf san huccuu haguuggatee ture. Har'aan tan ammoo jaakkata gubbaarraa ofirraa baaseeti zig jee taa'u jira. Hogguu kasii abaluu bilisiginnaa jechuu dhiifne. Ka waan Oromootti amanu waliin dhufee waliin hojjetee hojiidhaan garsiisu qofa yoo bira dabarre qofa. Reefu mucattiin boottee baay'een mataa kiyyana jeekte rakkina isiin itti dhagaame akkuma isiin boottee numarruu silaa bo'uu qabna itti dhagaame si wanni anamma jechuun qabu dhugumatti nutti hin dhagamne na fakkaata rakkoon amma nu mudatte kuni numaratti hin dhagamne. Silaa mana keenya gallee teennee hin bullu rakkoo nutti as deemtu Jawaar beelan amma mana hidhaatitti rakkatee jenna. Jawaar gamnaa waan nutti as deemaa arga. Waan uummata Oromootitti as deemaa arga. Takka osoo argu ijji kiyya waan Oromorra ga'u kana arguun barbaadu murtii ofitti fudhate. Xumura irrattis Haaji Mustaafaan gara waltajjii affeeramanii. Haasaa taasisan irratti Jawaar Mohaammed guddisa keenya Minnesootatu guddisee ilma biyyaa godhe. Kanaafuu qabbanaa fi oowwaanis osoo hin daangeffamin hiriira mormii godhuudhaan haa qabsoofnu erga jedhanii booda hawaasni hayyuu hin qabne jaamaadha jedhanii haasaa isaanii goolabanii waltajjii irraa.